Ittiin dhiyaatiin maaliif yoo ta'e gartee haadha sirii guddoodha, guddoo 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 haadha gaddaamaa ta'e sirii sanii ani immoo na tuquu hin dandeessu akka ta'e akka ta'e dhuftuu. Ayyee. Ani birraa hin deebisa karaa isiin deemtu ammoo yaraan deebiin akkasuma jala deemii bikkoo isiin itti deemu jirtuu fi nama isiin wajji deemu jirtu liqii fiidee irraa waraabi. Ayyee. Mana dhufte taanaan toltee isiin liqimsaarreeyyi. Jara kana ni ilaalamee jarri kun mee eessuma deema rabbii keessan sodaadhaadha. Mucaan tun tamini beektanii kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Mucaa Saaliyaa jaaniin sanii bar mana munaa deemanii isaa. Way ajaa'iba! Ajaa'iba! Hayi hayi. Ajaa'ib eessa yaa'an qoy isaan? Namta qabaran jiru carreen eessa namta rabbi dhugaatii kuraa hin biqillee carreen eessa ijoollee xiqqoorraa maslaa jira jechuudha. Mucaan biroon tasuudee biraan irraa bara jiru na barsiise. Mu haa fidaayinee biraan isin hundi duraan hanga laaf gammaa qabatiin arraa daleenee biraan isaa. Naati seera dheessu deematti seera bira dhaqatiin deebi'e. Seenyee waraqaa san mana kana naan waraqaa san mana keenye waan isin qabdu guutuu irraan fuunee biraan isaan. Dafanii isin waaqatti. Isin miccee onnummaa isaa akkasumaan. Miccee isin haa miccee oolutti. Deematti oleen jara haa inni kanaaf ijoollee sideen jirufne duraan irraa banuu didee mana kan irraa banee karnee karnee dadhamu. Mamsa irraa banee leeni. Ijoolleen mana jirtu ijoolleen si bira hin jirtu. Guyyaadhaan bakka ijoollee qabaa keessa guutuun dalagaa irraa galte narraa banuuf. Isaan irraa bantanuu hin beekan itti godhumsa. Na jiddan irraa banee jirtu dadhabee. Arraa jireenyi bitaan arra. Yoo na irraan dalagin fi annamummaan qabu. Ati gunaa qabatte moo kan ani miilee Kanaaf kakaa'ulee sitiin kannaa miilee si takkeessi. Humna keessa dhooyne ammaas dafnee kan nuti dhufu. Isi daa'ee lama kanyee waan isin qabdu guutuu fuunee yaa'an. Waraqaas kanyee fi. Amma gisee mana dhayne ammas wal taana tamaam. Gisee jechuun ammas na garagaleeti. Mana dhayneeti. Humna keessa dhoyte ammas durna. Gisee humna keessa dhoyte achi booda mataan isii qabaddaa mataan hun geessa raamurraa gurba geessan. Tamaam. Sheeti isa bira geessan. Deeggarsiiti malu hin jee guyyaa lama booda konnaan jee bara guyyaa lama bira deebi'u. Tamaam. Cafeenee dachaan yoo si biraa baruu didde cabsine seen oluma sanarra. Cabsine seen abbaan manaa keessa bira keessaa nu gabbaa isa rabshaa goone shaaraa gubatti sirraa dareenee galu. Nu gabbaa seen Rabshaa gooneeti akka abbummaan manaa sun isii bira gabbaasu akkasii sii goone. Tamaam. Garagaltee sin dhiisu siif si walumaanuu. Garagaline micciirumaaf si walumurraa hin dalagu ta'a. Micciiris akka nu yola bulu goone gana. Dantaaf rafuu deemi akka nu yola bulu goone warra keenya guutuu isaanii irraan faayidaa isu ta'an naaf isaanii. Mana dhiyaanne immaan ta'an garagalan abbaa takka. Wayi deemee asitti garagalan. Amma hin taatu. Arraadileen argachaa meeshumarraa caccabsinee lafa isii keenyarra waanuma isii qaxarra isii godhutan ni himti ni himti. Takka qalmee mana galchuun mana galchuun isumaan fuunee. Mee kabajamtoota kiyya uuma isaan jechaati maal dhaggeeffadhaame. Kaameeraa kana sun godheetiin waraabu jiran ijoollee tana. Fuuneeti afaan hiinii isuma sana mana galchina maatu dandeeni tamaaf mana baasa fidannee manatti sii galchina sii eeggabsine si xarra tamaaf qollofnee sii galchina manatti. Tamaaf takkaa isumaatu takkaa numaatu warra wareegama baasuu qabna asirratti. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa kunoo Imraan deebi'ee maaliin deebite jechuun keessa hin oolamu har'a ijoollee Saaliyaa mucaa Saaliyaa jaanii sanfaa arke karaa irratti. Iddoo mana kiyyaa birattiin arkee viidiyoolee cina takka jala deemee maree karaa isaan deeman edaa isaan haadha amma bira deeman. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya jarri kun maaliif deeman mee? Edaas yeroon viidiyoo laalu hulaatti tumte dheeyxee mana dheeyxee manatti itti dheeyxeeti hulaatti tumaa turte. Qoy waan akkam juuf deemti fakkeenyaaf maalirraa kan kee kun hundinuu taraa sheeka bira dheeyti. Ay qoy isin tala dhalaatiin hin qaanfattu? Qoy siiriitti godhuu barbaaddi moo yaanii maali jaartii micciiri moo maali isin? Eegaa mee kabajamtoota kiyya fakkeenyaaf amma micciir yeroo haatee amma irratti dawwaltu jaartii tiyyaa mitii jee dubbachuu ture. Garuu isiin ammoo jaarsa kiyya akka isaa fi haatee Ahmad wajjin jiraannee barbaadde akka haatee Ahmad jalaa deemte qabeenya isiitii fi micciir fudhattu akkas barbaadde isiin qabeenya isii gabaabdumattuu qabeenya isii gara isii deebisuu barbaaddi. Hinaaffaan kun hundinuu maaltu fide? Intalti tanuma kan maraattuudha moo fayyuma qabdi isiin silaa? Moo namaatu ergu jira? Moo micciirumaatu ergu jiraawu? Wallaahi shakkiin irraa qaba micciirraa micciir ergu jiraachuu hin dhabu. Saa isarra dawwal haatee ammatirra dawwaltu ani quban qabu jaa hin beeku jaa. Isiin ammoo jaarsa kiyyaatti micciir. Maalirraa kan kee kun hundinuu ajaa'ibai? Mee ilaalaa hordoftootaa fi kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya mee isin hundinuu dubbii tana ilaalaa mee maal jechuudha isin. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya wannummaan isin deemtuuf kunuu naaf hin galle jechuudha. Amma karaa mana haadhaa makkutan sanuu uleellee ulee guddoo tanaan deeman. Isaan nam lama ammaas har'a nama dabalattee deemu jirti. Nama kaanis na duuba kottaa jetteen hedduudha namni haganaa itti dhufuu deemu. Saniifuu haadhaa amma irra dawwaleetiin haadhaa amma hubachiisa. Saniifuu na faana tura hagaan haadhaa amma irra dawwaluu isin hundi keessanuu. Egaa kabajamtoota kiyya kun irra dawwaleetiin jira kanumatti na faana turaan isiniin jaa. Hello. Assalamu alaikum haadha Ahmad. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami nagaya fayyaa keetii? Nagaya fayyaa naa jirta? Alhamdulillah nagaya wallahi. Eessa jirta? Mana jira. Manai. Siif eenyu taa'u jira? Siif eenyu jira? An maami ijoollee mana nam tokko hin jiran. Haadha Ahmad. Kophuma kee taa'u jirta? Wallahi. Manni nagayaan maaltu baase? Laa nagayuma akkaan siin jeeti. Ijoollee sila mucaa eenyu maqaan isii Saaliyaa jaaniin san. Sanii fi ijoollee takka akkana ammaan tana karaa mana kiyyaa kanaan achi dabre. Na bira deemu jira immoo. Ayee na fakkaate jala deemee tumaa xiqqoo. Bakka jalaa deebi'e firraa isii maadhaama bira deemu jiranii shakkeetumaan jalaa deebi'e. Kan gartee qarqara isaanii dhiyaatiin bikka isaan deemuun bichaa namatti godhiite. Ayyee. Bikka isaan jala deeman bichaa laalle karaa isaan deeman. Ayyee. Bikka isaan deeman jala deebiiti. Ayyee. Laal ittiin dhiyaatiin maaliif yoo ta'e galtee haadha sirii guddoodha guddoo haadha gaddaafaa ta'e sirii sanii ani immoo na tuquu hin dandeessu akka ta'e akka ta'e dhuftuuti. Ayyee. Ani birraa hin deebisa karaa isiin deemtu ammoo yalaan deebiin akkasuma jala deemii bikkoo isiin itti deemu jirtuu fi nama isiin wajji deemu jirtu liqii viidiyoo irraa waraabe. Ayyee. Mana dhufte taanaan toltee isiin liqimsaarrayyi. Ani gaawaa xiqqoo jala deemee numaan waraabe maal ni beeytaa? Bakka yoon itti dhiyaadhe ittiin dhiyaadhu jeeti gaa isiin tun nama sheeka bira dhaquumi yoo akka biraa na goote jeetiin xiqishoo. Aloo? Nin dhagaa bar. Maal jette? Viidiyoo irraa mareetiin jiraan jee dhokodheetumaan kaameeraa zuun godhee irraa waraabe. Ayyee. Nama isii hojii deemu jirus waa fuulli addanaan baane nama taate hin beeku. Silaa gaan dhaqeetiin qabaa beeytaa garuu waa godhatanii fa deeman jeetiin firraa dhiise. Yookaan irra isiin nyaachuu yookaan isiin na nyaachuu waa'uma lama sana akkas isaatiin karuma isaan deemu jiran qofa jala deemirra naa mali. Jala deemeetiin xiqqoo maree bakka isaan seenan akka kana na jalaa miliqanii bakkuma isaan seenan dhabe. Ol jalaa baasan immoo karaa isaan karuma tokko hin gorre kaameeraa qabdee jirtu. Laal asuma deemu jiraniiti. Karuma mana keetti san deemu jiran gin asuma deemu jiraniiti sanboota gizaan uummata arabaa tokkoon dubbate gizaan garagale. Haguma kana karaa isaan kutan dhabe. Namni isaan? Nama lama garuu dawwalachaa yaa'u jiran akka namni kaanis duuba dhufu. Ayyee. Saniifuu firraa eegate namni hedduu duuba dhufu jiran isaa amma isii fi nam takka bichaa deemu jira. Waan takka shakkiin godhin ni liqimsaanii. Waan takka na godhuu hin danda'an. Of eeggannoo godhi sirriitti. Of eeggannoo ittiin jiraan of eeggannoo godheetiin jira waan takka garuu hin danda'an nyaatummaan ittiin dhiyaatin karaan itti irraa dhaabbadhu. Tamaam rakkoon qabu ayyee haa. Keessa maddii dhufuu yoo namni si cinaan jiraanneeti. Keessa maddii dhufuu. Naan hin dhufin. Harkaa qabaniifi uummanni kun uummata nagaan nama deemaa isaati haa jiruttee aanaan dhaabbata. Karuma isaa jala deema karaa isaan gorallaa fi fiigee jala deemiitii maalirraa. Ayyee. Haa dhufanii. Khalaas ati duba akkamire yoo dhufanichi waasi godhanoo. Namni madinaa jira uumaan sodaatin ati. Yalla ayyee nama kaanis ala kaayiti gizaa isaan ol seenan qabiichi shukkumi isaan lachuutu. Akkaan dhiigaa irra horiidha jettiin isiidha yookaan irra dhiigaa irra horiisee yookaan isin irra horiisee waa'uma lama tola sodaatin atummaan. Ayyee taate yaa. Ammoo asirratti hin dhiyaatin isaanitti. Tamaam ayyee taate. Ayyee. Yalla ayyee nageette. Tilifoona seenaan keessa baay'ee kaameeraa keetii jala teessisi kiirraa maraa deemu. Tamaam ayyee rakkoon qabu. Ayyee ayyee. Yalla ayyee nageette. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkuma agartan kana haadhaan majisitti himeetiin jira waa hundaa irra dawwaleetiin jira. Garuu kee silaa cinaa dhaqees bareeddudha manasii silaan dhaqees maaliifuu jarri kun waa godhuun shakke. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya mee jarri kun har'a wooma isaan godhanii ilaalaa haadhaan mad. Mee wooma takka kanatti qeensa tokko irraa cabsanii yeroo sanii. Maal godhuu danda'an waan takka godhuu hin danda'an haatee ammad isaan wooma haatee ammaduu akka isaan gootu laala har'a. Hai isaan haadha amma waa goona jaanii yaani numaatu. Sammutti fin taphatinaa jiin isaanuma hundaanuu. Siiriin teesse waan takka hin fiddu eega rabbii gadi rabbii cinaa jira eega rabbii gadiiti if dandeessee deemte haatee ammad waa hundaanuu.